Ashama harka fuune, jirra jirtu warroonni Kuulanii Tuubii jalatti argamtan hundumti keessanu, warri biyya keessatti ta'an biyya alaan jirtanillee jirra jirtu, baga jiraattan. Ilmaan Oromoo bakkuma jirtan hundumattu jiraachuun gaariidha. Akkuma beekamu chaanaalii koo subscribe, like, share gochuu hin dagatina. Walii share godha. Har'a immoo yaada bareedduu takka qabadhee isiniif dhufe. Innis yaadni koo Haacaaluun du'e malee seenaan isaa hin duune. Seenaa hojjetatee jira. Kanaafuu boonnii osoo gadduu hin taane bilisummaa hawwuudha. Hundumti keenyayyuu nu argisiisa gaafa ta'eef bilisummaa hin argina. Kanumaan immoo Jawaar Mohammadiif Baqqalaa Garbaa biraa haa dhaabannu uummata keenya. Hanga yoonaa Turkii biyyarraa balleessanii hafuura jaraa dhabuun dhumaatiin isaas hin argine jaan jechaa jirani. Kanaafuu kuni baay'ee nama sodaachisa yaa ilmaan Oromoo. Mee kan du'e awwaalannee kan jiruufoo malli maali kan jedhu hundumti keessanuu itti yaaduu qabdanii, sagalee ta'aa fi miidiyaa Oromoos cufanii jiran wanta ta'eef. Jajjabaadhaa, jajjabina isiniif hawwa ilmaan Oromoo. Dandeessu koo yaa bara fakkaatu narra gaasiif baha kan akka kee hin jirtu. Rabbaanaaf si uume, hunda keetu tolchee, keessa kee fi bifa kee wal qixa bareechee. Hunda dandeessu koo yaa bara fakkaatu narra gaasiif baha kan akka kee hin jirtu. Rabbaanaaf si uume, hunda kee tottolchee, keessa kee fi bifa kee wal qixa bareechee. Jireenyi koo marri jireenyi dacheerra si malee naan ta'u, waa hundi waa mara anoo humnaan qabu waa tokko si godhu, du'ee baduu sillee maal silii jedhan. Jireenyi koo marri jireenyi dacheerra si malee naan ta'u, waa hundi waa mara anoo humnaan qabu waa tokko si godhu, du'ee baduu sillee maal silii hirraanfadhe.